aartee Saidoo fa'aa bira irri finqij jechaa fiigaa deemte hoo. Maasheen goote argitanii obboleettii Sumayyaa obboleettii Saidoo wajjin jechuudha. Waa isaan mari'atan dhageessaniittu. Saidoonii jechuudha. Saidoonii umurii isaa guutuu ijoollee isaa hin argu. Akkanatti anarratti diraamaa hojjetaayyuu jette. Anarratti soba walii galuuyyuu jette. Anaani dhaqanii anarratti dha'an. Viidiyoon agarre isin garuu viidiyoo gadhiifame wayii ergasii. Viidiyoo tokko kan gadhiifame agarre. Isin garuu hin argine an jala deemee waan an soquufanii uufuu isaanii waan barbaada. Argeen siniin jedha. Akkam jirtu isin nagaa keessanii? Fayyaadha jirtu jajjabaattu baga jiraattan magarra geessanii innis jira galata waaqaa ta'u. Egaa viidiyoo kaleessaa daawwannee turre jechuudha. Sumayyaanii baalasilxaanii hangafa mootummaa bakka mangistii biyya bulchu tokko taate yeroo isheen diiktaatarii wayii taate murtee ajaa'iba yeroo isheen daddabarsitu bakka komaandii poostii wayii yeroo isheen daddabarsitu arginee turre irratti labsitii. Imaanii fi hawwii irratti yeroo isheen chaappaatti gootu arginee turre jechuudha. Kanarraan kan ka'e Saidoon illee sobeetu natti fakkaata akka isheen akka dhugaan jenne baay'ee waan walii galan qabu diraamaadha kan isaan dalagaa jiran malee namni baay'een Saidoofaatti duulaa ture. Namni baay'een Saidootti duule. Maal jedhani Sumayyaa fi obboleettiin Saidoo maal jettee ani Saidoon dhuguma nama ta'a jedheeni isan jijjiiradheeni namummaatti isa deebisadheeni ijoollee waxaxee faayidaa isaa hin qabne dhuftee midhaan isaa nyaattee fixxu kana qabeenya isaa kee ciistu kana faayidaa tokko kan nu hin qabne akka maatiitti illee jette akka maatiitti illee kabajallee kan nu hin qabne kan nu madaalle kan illee nu kabachiisne jette. Dhagitanii obboleetti gad deebitu gaddi shiyaa dabarsu lafa jalatti. Adurumaan jibbe kun obboleetti Sumayyaati malee obboleetti Saidoo miti. Ndaa'um isheenii biyya Sumayyaa fa'aa keessattidha kan isheen guddattee alattee siniin jedheen ture. Ammas ilaalchi ishii yaadni ishii biyya Sumayyaa fa'aa keessatti kan isheen guddatte jechuudha. Kana Sumayyaa faana deemte waa'ee Sumayyaadha qofa kan isheen dubbii qottu jechuudha. Innaa isheen amma waan salphaa dhiistee waan guguddaa gaafatte. Ofii ishii ijoollee kan Saidoo ta'an ijoollee dhiiga Saidoo qara dabarsiteetu utuu isaanii nuu hin fidiin isaanumallee fiddee bakka kun ijoolleellee fideera hiikii to'ettee waan tokkodha. Ijoolleen iddoo sanaallee to'u hin dhufin gana dubartoota kana hiikeetti. Cuqqooyaan akkan jedhu cubbuu miti hiikii jechuun nama fayyaa nama abbaa manaadhaan adda bahaa jechuun cubbuu miti. Mee kana naa deebisa cubbuu moo cubbuu miti kun gifii moo gifii miti kun ijoolleen kun meeshaa wayiitii dhaqanii suuqitti jijjiiru moo uffata wayii natti bal'ate naa eebbisii na qabe naa bal'isiidha moo hiikii ush kalaa na isheen immoo eenyudha warqii baattee ufte moo isheen wanti isheerra jiru warqiidha moo hashiikiyaa warqii yaa'a moo maali garaagarummaa maaltu jira rabbiin tokkuma uume. Lama uumne gosuma tokko uume waanuma tokkorraa uume hunduma waanuma gosa tokkorraa uume ush haadha maali kun kalaamna akka kana tuuffii hordoftoonni ishii moo maal jedhu seetanii Sumayyaa jagna hundumtaan waraantee waan isheen galte diina maalii jiskite akka galte diina maalii ajjeeste faajjii furatte akka galte hin beeku goota jagna hunduu jala yaa'e jagna jedha. Na hawwii fi imaana warra faayidaa tokko illee hin qabne ari'amuu qabu jedhu. Hawwii fi imaanii jamaadhani የሰው ባል ነው jedhu. Jaarsi namaa jaarsa namaati. Jaarsi namaa inde amma dubartii dhugaa dubban dubartii tokko dhiirri tokko adda yoo bahanii dubartiin sun heerumuu hin dandeessu dhiirri sun fuudhuu hin danda'u maaltu kan nama tokko godhaa hafe kan nama tokko maaltu godhee mallatteessee hambise. Osoma ta'eyyuu akka seera musliimotaatti immoo 4 fuudhuu danda'a. Haga inni danda'e haga inni bushetti jaarsa namaa wanti nama jeechisiisu hin jiru. Ishee dura kaa'ee lama fuudha. Lama kaa'ee 3 fuudha. Eeyyamamaa waan ta'eef bichaa inni haa bulchu malee
eeyyama itoo kana namni kana hunda beeku akkamitti hiiku malee jedhanii dirqisiisu qoy jibbiinsadha malee kun jibbadha malee dhugaa waaqa akkamitti dirqisiisama jibbadha malee isheenillee diraamaa Saayidoo irratti hojjechuudhaa dhufte akkuma kana hawwii fi imaanillee dhugaa waaqa baga diraamaa irratti hojjetanii qullaa ishee ari'an baga hirir godhe isheen egaa amma baala baata wayii of wati yeruma dhuftu akkata ishinitti tuffatte nafaan dubbatiin eenyudha isheen eenyudha maali kun eenyudha eenyu isheen Sumayyaan eenyudha inde ijoollee xixiqqishuun kun ikkoo isheedhaaf kottu xinnoodha bar ijoolleen kun quxisuu Sumayyaatti bar ijoolleen kun baay'ee xixiqqoodha bar jennaan jenne immoo malee ituma wayituu dhiirri immoo xixiqqishuu kana of appideet gochuu barbaada dhiirri ofii haaromsaa deemuudhayyuu kan inni barbaadu xixiqqishuu fuudha jechuudha. Sumayyaan amma Saayidoon idduma ijoollee isaa sanatti isa qoroqqoree waanuma sagal dubbata malee dhugaa dubbachuudhaaf. Imaanis jaallateera hawwiis jaallateera ta'anii dhufe jechuudha. Hawwiinis akka amala ishiitti taateettii fi imaanis akka amala ishiitti taateettii jechuudha. Isheen sun ho'itu isheen kun qasqas bakka. Urgitaanii waan ho'itus qaba waan qorritus qaba jechuudha Saayidoon mana keessaa jechuudha. Innaa Sumayyaan murtee akkanaa murteeffattee jirti jechuudha. Saayidoon akkuma ijoolleettii sana jaartolii isaa sana warra sina siraatan qabne sana natti gadhiise akkana narratti allaagachiise natti qoosisee jette ijoollee isaa ijaan argu lammata abadan duruma'uun argu hin argu jette obboleettiin Saayidoos maayetti dhuguma anana salphisanii jette anatu salphate lafa amma kana deemee dhamaatii amma kana dhama'ee naanna'ee siin hamma manaatti si fidee si sosobee si fidee fuulattu kan si fi Saayidoo teessisee haasofsiise anadha jette. Kanumti nagaadhaan kabajaan lola malee baqa malee fuuldura teessisee akka haasoftan godheyyuu anallee dubbii koo hin kabajne inni jette. Dubbii ishii inni hiikee ari'uudha. Maal jetti kun harka duwwaa ari'uu qaba jette. Keer inshaallah otoma hiikeeyyuu qabeenya hin hirmaatu. Ijoolleen kun ijoollee durbaatii qodaa miti meeshaa miti nama kana faana haadha manaa abbaa manaa ta'ee jiraataa bahee kaasaa isaanii gahee isaanii fudhatanii deemu. Otoo deemanii maa deemuudha malee hin deeman du'anii sagal gubatu malee Saayidoo irraa addan baa feetu Sumayyaan qilee qumburoo dachii sagal jala fagaatte achi haa fagaattu. Kun murtee kooti bakka kalas maal abboo qomarra dugdi no'u jedhe Oromoon qomarra dugdi hin no'uudhaan ijoollee amma fakkeenyaaf dugdatti yeroo dugdatti hidhattee waan tokko hojjechuuf karaarra deemuuf maal gochuuf malee qananiidhaan miti kan dugdatti baatan qomni garuu qomatti ol qabatte taanaan qanansiisuu itti haasa'uu urursuu wajjin haasa'uuf dhageessanii garaagarummaa jiru. Kanaafuu qomarra dugdi no'uun siin jarsinii galaga waan hin jedhe. Kanaafiyyuu isaan kana murteeffatanii bakka alaabaan isaanii ijoolleedha. Sumayyaan kaleessa maayettee mana farniicharii ani maqaa jamuutiin isaan baneeyyuu ati humaa tokko hin jenne hin gammanne jette. Jennaan jamuu maqaa haadha keessa ta'uu danda'a jette argitanii. Haadha Saayidooti yoo bane maal rakkoo qaba? Haati Saayidoo haadha Sumayyaa miti eengadda kana haati Saayidoo akkatti isaan na kabajan na jaallatan na qanansiisan itti maal rakkoo qaba yoo maqaa haadha Saayidootiin banates. Saayidoon ikkoo mucaasaa dura haadha isaa argeeyyuuti. Hindee kamtu jaallatama sirriittiyyuu haadha jaallatu ijoolleen musliimaa dhugaa waaqaanii qallaalii isaaniittiin inaafu. Sasaan haadha isaanii akkanatti garmalee tokko oovarii jaallatanii akkas qanansiisan haadha isaanii dhugaa waaqa ani isaan irratti hin qannaa dhugaattan inaafa jechuun baay'ee natti tolu jechuudha bakka. Kanaafiyyuu Sumayyaan qilee haaseentu har'as ta'e boris Saayidoon dhuguma imaaniif hawwii ishii kana jedhee hiikataan Saayidoo irratti duulla kana bara. Kottee tokkoon isa dhaabna hin taa'u anatu immoo siin qindeessaa abshiraa akkatti itti duullu.